Obboleettii, let's go. Ati siyaa Maammadoo tanaan barbaadattee osoo deemtu kasaaraa meeqa keessa buuta? Wallaahi billaahi, rakkoo qabdi jirtu. Kan wanni faaxa irra jirtu tun hangam takka isin kasaarte? Mee laala. Laalaa mee. Laala. Kasaaraa isin sinsineexa. Osoo kijiban taane egaa amma akka dhugaatitti, amma osoo fandaan taane, amma akka dhugaatitti haa deebi'u. Akka dhugaatitti. Akka dhugatti mee, akka dhugaatitti. Mee laala, miskiina, miskiinni kabaja qaba. Laali mee, miskiinummaa akka ittiin kabajaa sirraa fuutu. Miskiinni kabajaa qabu. Haboo miskiinaa. Waraqaa qabatee miskiinni mana qabalee dura dhaabbata, akkana jechaa hogguu dhaqee jechuudha. Ragabbee yoo dubbii isaan dhaga'an jechuudha. Miskiina maa itti goota? Irraa dhiisetes maal laaltaa miti, argaa ta'e nyaadhu bashoo. Chiqqu balaataa bar. Hin jirtu wanni akkasii. Maali qubalaatu jirta? Bareedaa bareeda baraa qofoo madaa bara. Shuhaada maal jechuun? Maal haasawase? Waay, maal jechuun? Dhossaa kunoo dhosseetiin jira. Akkam isaan dheeraadha la kuna. Dhosse. Maalitti itti laata inni? Laa kofoodha tun, laa kofoo. Kofoo mi kofoo akka gurdiiti jechuun bal'oodha jara keenya. Hara biratti fudhatina. Bal'oodha, laan kofoo babal'oo malee uffadha. Kofoo babal'oo akkana akka ogguun deemullee gurdii fakkaatu. Waa war war jettu, qamisallee bal'aa. Maaliif oowwaa jabaate gizee takka takka akkana godhuuf ilaa. Nooleeti jenarraa. Anni deem. Nagayaan tura haadha keessan, warri komantiidha. Warri komantii argaa teessa gora bulkaabaa nama rakkiftan rakkattoota. Argaa ta'e warra komantii, wallaahi billaa, warra komantii kan ifirraa hin garre, warra bulkaabaa hin garre warra komantii kana jechuun isin bar na gubdan, na gubdan, na gubdan, na gubdan. Komantii tana natti ol hin barreessin, taabsaa faanaa godha. Billaahi aleek, argaa teessan bachoo nyaadhaa. Shuu haadha, ummanni akkana khair inshallah, qasman billahi shaada. Isin haa gubu, isin haa gubu, wallaahi gubadha. Copy link naa godha mee, tap tap naa godha, akka malee waa agartan, waa qasman billahi. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Isinii bar, isin wallaahi isin nama maraachitanii bar, nama maraachitan isin moo nama maraachitan. Mee nama meeqaa ija baasee ilaale natti maa? Anuu argee, maal isin maa, anuu argeetiin jira, argee, anuu achitti argeetiin argee, anuu arge. Harka baasaa mee, nama meeqaa arge? Argitanii? Argitanii? Harka akkana godhaa mee, argitanii mee namni arge? Ee hin jeena, harka akkana godhaa. Mee warri arge lakkoofsa tokko tokko tuqa. Kan argin isin agarre jaa, akkuma rabbi isani maayini rabbi araamaa beekadha laan rabbi namni gizuma takka lakkoofsa takka tuqa isinii galee. Argitanii mee isin waasu? Hin taane dubbii. Argite? Argite? Argitan? Wallaahi argitan, isin argattan. Shiraa. Baate argitan, isin argitta hin argattanii, hin argattan. Garuu osoo isin ittiin qophaa'ini akka maleedha, dogongora wanti hundinuu ittiin qophooyne, silaa itti qophooytanii mushkila kabiira. Maaliif anis ittiin qophooyne, isinillee ittiin qophooyne waan ta'eef dhiifama. I'm sorry. Komantii ol hin barreessinaa. Ati jechuun kalaas ati hin argini, ganaan argin, hin argin. Booda jechuudha, gizeen live irraa bee bakka san keessa seeneeti muree isinii erga. Warri argitan kun jechuun hundi keessanuu liivirraa gizeen beenii haasawni kun ni waraabama beektaa, bakka itti wali qabamu jira. Achi keessa seeneetiin muree isinii ergaa keessaan follow haayi naan jaa, haayi naan jaa, na dubbisaa dhageessanii waliigalla. Akkasitti waliigallee haayi naan jaa, keessaan na dubbisaa, achi isinii erga, isiniifin erga. Keessaa mureetiin jechuun irraa muree hangasa irraa muree haasawa bakka ammaan tana kana jechuudha. Sa'aa daqiiqaan kasan yoo muree isin erga. Tamaam, waliigallee amma akkasi walii taana. Maaliif hin maraadha? Isiniifin ergaan isinin jee badiin qaba. Inshaallah, maal jechuu tanaa jechaami ka isin halkan ala dhaabbataa bultan? Tanaa jechaami ka isin tilfoona shaana chaarjii oggumee qatti guuttan? Haay, maal jechuudha naan ergin jechuun? Haay, ani bar ijoollee warra katamaati, rakkoon qabu. An bar nama gizee osoo karaa osuma karaa akkana deemnuu ni oowwaa beektanii, oggu deeman deeman namni ni hurkanii ajaawanii beektanii miree foolee si dhuga. Akka gizeen fuffadhe foolee ka'aa beektaa, bobaa tana jala. Ogguun godhanii ajooytii miree bobaan ilma namaa, ilmi namaa kun bar ni ajaawa bar. Gizee oggu deemee deemee hurkee ni foola waami lafa bishaanii, bishaan ogguun dhaqee jechuudha. Lafa bishaanii gizeen dhaqee sallan godhadheetuman osuma dhiirti na agartuu bishaan kana keessa kuna wallaahi nama meeqa kana beeku ka karaa hojii deemnee jira jechuudha, si ragaa naaf bahuu danda'an jechuudha. Mulluq godhadhee ilma haadha nyaattu goba manaas laaltaa jechaa dhiqadhee kofooti jaafi huccuuti jabin dachaasee deema laa. Wallaahi billaahi, maal jechuudha? Ay shaata dhumnaanti. Wallaahi dhiqadhee jechuudha. Dantaa saree maani ilaale malee wayi ilaale. Ilma harreedhaa ija lafa qaqqabi budaa jechaa arrabsaanii qaqqabi gaa jechaanii dhiqadhee bishaan keessaa ba'a. Wallaahi billaahi, bishaan kun kan dhuganii intala jooytu osuma isaan janiiniti niin du'aareen. Hay, dhalaa jechuun jechu dubartii jechuun hogguu xiqqishoo heeydiitti dhufaa, sunnaa itti dhufaa, qaamni isin akka dhiiraati jechuun foolawaa hin danda'u. Fooluma tana ittiyyuma tan gizeen akka fuunfadhee firra nin ajaawaa mire deemuu hin danda'u. Mataa kanaan shir na jaa na zoora jechuudha. Ajaa namaa osoo hin taane tiyyummaan tun na ajooyti. Booda jalaa jeetumaa mullu godhee namumaa jecha rakkanne boo goda seen wallaalle lush irraa gaggodhee kofos. Qamisas lush irraa godhee bishaan seenee dhiqadhee baboon. Dantaa shuu haadha halli halli. Gaafa biyyaa baane jechuudha. Maaliifi gaafa biyyarraa baane rakkanne waan ta'eef. Daabboo maal boo, daabboo akkana godhaatiin dhiqadha. Daabboo furnoo tana nana furnoo akkanaa tana nana lush lush godhaa. Miciyyoo osuma isaan jedhanii luchicha jechaanii. Maarreedha, maana laalta? Kuno wallaahi ragaa naaf baan, nama meeqa kana beekuu jira. Kuno wallaahi billaahi ragaa naaf baan jechuudha. Nama na beekuu jira. Maali? Tanuma keessa akkana jee gad dhufeemi goduma fokkottuu tana jechuu jaldeessinuu hin nyaanne tana waraabeessinuu qabee jan deemeeni bishaan torbaan dabree qaj godhee nyaadhamuu diddee darbee firraa biraa kute shuntuurtuu goda balaa. Shaada. Waraabeessinuu nyaatuu diddee bartan. Alanfatee jechuudha jan si galee moorgaa wanti moorgaa jenna quj godhee darbee alalfamuu diddee darbee biraa kute. Galee alaltee dadhabee biraa darbee biraa kute jechuudha. Sinii galee amma jechuu isinilleeni ummata let's go dha jechuu, let's go, ummata let's go janiin, ummata akka keessanii kana ummata let's go. Amma komatti jalaa ol tarreessitanii bakka ni jiraa mire. Dantaateessan hin jirtu namni isin miira keessa galchitan. Naa miti namni isin miira keessa galchitanii wanti gootan. Haay. An namoota tokko tokko daabboon teena bira jirti. Daabboon teena hatu harkaa qaba warra jedhu moo. Daabboo feetaa kottu eessatti si kanna deemna geessi jeeniitumaan dhaqaa fi kan bakkuma inni itti daabboo xiyyaa wayii waatu sana. Lush godheetiin irraa yaasee fiilaa lush kottu kottu amma kottu tuqi jaan. Maa haa dandeettii yoo itti qabaate loosh. Shoo haadha tanuma jechuu isin qunna garii gootani waanta. Faranjiin bara alaan deemti bar. Goote. Chaayinaan alaa yaati bar. Arabni alaan deema bar unola wanni hudduu keessa akka ol seentu tana itti kaayanii mana kana keessa laala akkana godhaa yaanii la. Si galee uno itti kaayanii butaantii hudduun akkana ol seentu tana asii fi asitti taadaa fi asii hidhanii laa hudduu kana laa lafa kaayanii laa mana kana keessa akkana godhatan laa wandar isin ammoo tanuma huccuun irra jirtuu kana goda keessa barbaaddanii dhumtan. Qabeenya dhabdanii muxxellee dhabdan isin. Uummata rakkata. Akkuma isinii hojii taanu dhabne wallaahi billaahi akkuma isinii hojii taanu. Isinii galee. Akkuma isinii hojii taanu dhabne. Maal tana jechuun goon na dhaqqaba. Bineetti wayi daabboo xiyya gabbaasuu deema na dhaqqaba. Gataa baasu wallaahi billaahi ta biraatirra idaa fi waan. Koottu. Maal jechuudha ta'aali shuufi shahaad ta'aali inumaa gizeen daayipara irraa qabu saniin koottu jeeni jechuu garsiisaa hundaa fokkottuu tana ta qay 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 qalamii tana jechuu qay qalamii ni beektanii qay qalam tanan fidee hoo hoodhuu bakka tanaa jettee rakkattaa hoodhuu bakka tilfoonaa miree wanti tun. Ta'aali shuufi haada qay qalam qayyii diimtuu tana jechuudha. Daayipparallee itti hidhee irraa as baasee jechuudha. Goda tortoraa kan achuma keessaa dhugdhubee dhufe inninuu dhugdhubee dhugee dhufee gaafa dhalatu la godhee la mataa achi keessa akkana goggodhee raasee achuma keessa akkana jee gabbee eshaadaa tana dhiira tanaan si doorsittu doorsiseetillee ofirra. Shahaada. Wallaahi billa. Dhiiruma tanaan si doorsittu moo koottu numan jaalan. Shaada luchee moo muxxee moo tanaa jetta rakkattaa ta'aali jawwaaluma kaameraas banii nama hedduu as ilaalu fidii kottu man jaalan. Nama hedduu kasa laalu haa fidatu ganam 1 fi 2 3 4 tanaa miti nama dila gaa haa heddummaatanii. Bakka uumatiyya tanaa yoo dabarteef maal rakkoo qaba tana luchee achuma keessaa bishaan dhugee dhufe. Bocola waan garagaraa dhugee dhufe bakka sanii. Fincaan kiyya hunda dhugee dhufe. Ispeermii waa hedduu dhugee dhufe achi keessaa bocola hunda fi garagalchee bakka sanii bee sabaata dhufe. Fidaaf. Yoo haadha. Tanaan si doorsi gobbadawaa tanaan si doorsisaa bar. Maal jechuudha? Badawaan nama badawaatu tanaan si doorsisa. Galee. Abshir abshir hin dhofadha. Niin dhoyfadhaa mi'a. An bar qaalii namaan didu bar nama akkana seeraan na gorse niin fudhadha gorsa isaanii garuu nama na jala deemee na arrabsu kana hin fudhadhu. Arrabaan an abbaa fedhe hin dhagahu. Kuno la. Habiibati shukra. Dhiira taatus dhalaa taatus kuno dhoyfadhe la. Okay. Waliigallee akkasitti. Kana waliigallee akka yoo na gorsite jechuun karaa nagayaatiin yoo namni akkana yoo na dubbate an abbaa fedherraa fudhu garuu na arrabsitee yaada isiin hin jijjiire yoo jette akkas akkana goota sitti mee. Sii galee? If lobbosta. Arrabsiteetii yaada isii jijjiira yoo jette an abbaa fedherraa yaada hin fudhadhu. Ittiin sharafaa'u namoonni tokko tokko tana ta akkasii aannan warri amma asirra na fidee akka hin taane na godhu jiru warra na arrabsu kana jechuudha. Hin dhaga'uwan. Ittuma si sharafa tanuma san caaltu si fidaa sitti mutti jira. Ammoo garuu yoo nama nagayaa fakkaattee na dhuftee abbaa fedhe maraataa fedherraa hin fudhadha jechuudha. Wallaalaa fedherraa daa'imarraa illee karaa nagayaatiin yoo na dhufee jechuudha. Ati immaa obboleettii tiyya waan akkanaa sirraan bareeddu. Ati akkasii yoo jette shukranii irraan fudhadha. Hin xiqqeesseen ariin jechuudha. Nama na xiqqeessuu yaadu xiqqeenyuma xiqqeenya irraa ni ta'a. Maal na godha ree, na qallabaa ree. Na qallaba, na jiraachisaa. Eessa jirtaa? Bakkaan an jiru na dhufuu barbaadda. Galata raafi Habiibati. Galata raafi. Warra komantiidhaa kan warra nama raachee bar. Warra luchellee kun onarraa yaasuu deemu yaafadhu jedhanii bar, yaafadhu. Yaafadhu jedhani firraa baasi jedhan. Irraa baasii naan jedhan. Tap tap godha mee, copy link naa godha. Copy link naa godha. Galee. Galatoomi Habiibii. Galatoomi. Galatoom. Nama namaaf yaadiitu akkasitti yaada gaarii kana namaa kanna sii galee kaan jechuudha, warri allayyan nama oofuu barbaadu gartee, warri allayyan nama oofuu barbaadu, warri namlaa namni yoo si arrabse, ilmi namaa kan uumamaan sammuu isaa tana keessa waan lamaa jira jechuudha. Waa lama uumamaan sammuu isaa tana keessa jira. Sii galee? Ilma namaa. Takka ta uumamaan jechuudha. Uumamaanii yaada waan namni je'een kana jechuudha. Yogguu ja'ameeni biraa kute itti yaadee irraa dhukkubsatu jechuudha. Fakkeenyaaf irriftuu itti yaada jecha ilmi namaa isiidhaan miidhe kana deebi'ee akka bakka dhiphistuu jechuudha. Takka ammoo ta'ee injifattuu jira jechuudha. Jecha namni je'een kana itti yaaddee xiinxaltee jechuu eefa nama san biraa deemte. Daranumaa waan san godhuun qaba jettee jechuudha. Kai godhi tasiin jettuu jira jechuudha. Uumamaa ilma namaa kana keessa jirti wanni tun. Si galee? Si gala. Saniifuu sammuu ilma namaa namni miidhuu barbaaddan sammuun teessan ni miidhamti, miidhamtuudha beekadha. Akkas. Ana ammoo nama nam miidha jiru ana mala kiyya uumamaan hin qabu. Namni tokko hamilee si cabsa, siin doorsisa, siin miidha. Akkasittiin isii tana kuffisa yoo jee uumama kiyya gaa kun. Waaqasumaan billaa amalaaf hin qabu. Waan san godheetuman itti agarsiisaa qabadhu taa'iif. Na dadhaban, maatiin qaxna godhanii uleenis na ajjeesanii na dadhaban. An waan galgala uleedhaan warri keenya osoo nan gorsin akkanuma ol ka'ee uleedhaan irraa na tumee, ganama ol ka'eetiin dalagee itti garsiisa, hojiidhaan dalagee dadhabanii na dhiisan. Dadhabaniitiif irraa yoo na gorsan qofaan. Yoo ni filaa Habiibati akkana akkana yoo jan akhlaaqa gaarii ni sheenawaa waan hin godhee waan hin yaani ni nadaamaa jechuudha. Garuu gorsa tokko malee ol kaateetuma akkana hamilee tiyya cabsaa, never ever. Itti waan san itti jabaachuun qabu, wanni namni irraa na dhoorku san waan gaarii dhaawu akkasitti aman. Akkasitti aman. Yoo nan gorsin, yoo uleedhaan booksiidhaan hinaaffaa na fakkaatti, bakka wanni sun hinaaffaa ni jiraami, wanni inni maan akkana uleedhaan na miidhee irraa na dhoorkuu barbaadu sun maali? Baruun qaba gaa. Maali? Ibidda taatus gubadhee, bishaan taatus itti seenee jechuudha. Daakee laaluun qaba. Sii galee? Garuu namni yoo na gorse qofa, yoo kaa agartee haala gaariidhaan yoo na siqe qofa kana ajjeesuu danda'u. Na ajjeese bakka namni sana. Yoo na arrabsee dirqamaan humna taate moo halkan guutuu waliin yaa'aa bullaa akkam innaa waan sanuu ittiin kannu bineentii sanuu. Gaaf tokko nama wayiitiitu waan narra dalage isinii himu, waan na godhe. Namni sun dhiiraa, nama dhiiraati. Jaalalati osoo hin ta'in nama alan na koruu fedhe. Sii galee? Guyyaa tokko akka carraatti lafa daguun na argate. Lafa daguu ni beektanii miree? Lafa daguu, lafa namni tokko hin jirre jechuudha. Waqtii malee. Aboo, an firraa dhoorkeetiin harka kannachiisee firraa oofe wallaahi nama san. Dirqama yoo taate moo. Oh, harka kannachiisee firraa dhoorke boo na qaba, walii utaalela ittiin utaala zir lafaanin isa ga. Yoo inni naannessee naannessee lafaan si ga'e jedhu qaaxaan laal duruun laal itti qonxuuxxaa tanaan ilkeedhaan. Daaraa kuteetiin hafuura irraa kutee jechuun namni san akkasitti deema obboleettiitti yaani maraattuudha hojii yeroo qabu jee qotten na dheesse namni san sii galee saniifuu jechuudha. Namni wal dhaba ka lola beekuu jira ka tola beekuu jira. An lolan beeku arraba geenyaan suman arrabsa. Na dhooynaan suman dhawa akka wayitti ga'u. Maa na dhooyteen na dhooyteetuma galeen rafwa. Maa na dhawan janam. An akkuma namaatitti dhawamee boo'eetuman galaa gala nama sana biraa gala hin galu. Iyyee yoo namni irraa na dhoorke qofa gaa yoo nama na dhawuu hin dandeenye namni kabajamaa namni yaani namni natti ulfaata. Wanti na baaste gaa TikTokiin luchee teetiin TikTokiin na kuchiise. Tap tap godha. Tap godhame waan fida. Si galee akkas numan du'a wallaahi numan du'a yoonii fi gaa yoo namni irraa na dhorke qofa nama san irraa yoo nama nijaa irraa kafalatuu hin dandeenye yoo taate haala wasaala maa mushkila booyee booyeetuma ofirraa usa bakkitee yoo naa tamacha'uu didde sanumattuu hin usu an akkanumatti hin usu garuu an nama dhaamee moo oo abbaa fedhe haa taatu harkatti hin du'a akkama harka isatti kheer nin du'a harka isatti. Madaamiin eessa jirti yaa dhiiroo? Madaamiin tiyya laal faxarsiiseetu irraa dhiqee ganamaan laal tottolchee bareechee achi kaa'eela achi akka ifiin haasoo itti laa. An namni tokko mana kana keessa hin jiru. Na bira tokko hin jiru. Halkan guutuu ulaa qiiq jettu osoo na eeguutiin buleela. Qiiq hogguu isin jette duruu lafaa ka'e. Qiiq gizee isin jette duruu lafaa ka'e. Yogguu namni mana kana keessa hin jirre si dabbara obboleessa. Mannummaan kun waan si nyaatu si fakkaatti. Si galee? Si gala? Alhamdulillahi rabbii kiyyaan naa godhe dhaggeeffadhaa isinitti hima warri madaamiin eessuma jirti. Maaroon eessuma jirti. An gizeen dalagaa qabu hin seenu TikTokii hin dhufu. Yeroon hojii tiyya qabu hojii tiyya qat jeetin hojjedha. Jawwaalaa lafaan fuudhu nama jalallee tilfoonan kaasu. Haati tiyya yoo dawwaltee ummii tiyya dalagattiin jira. Jeeniitiin irra cufadha baay'ee booda si dawwala yoo wal argan. Yoon dalagaa tiyya jiru maalla an fuluu isin jeetin jira bar. Yoon dalagaa hin qabne kan hin TikTok irra isinii dhufu. Warri dalagaa hin qabne qoftiin koottaan hojii dabbartii baa dibbirtii baa warri sireerra ciiftanii dalagaa dhabdan. Mana ijaazaa warri jirtan. An rabbiin naa ta'e wallaahi kaaliqa kiyyaan naa ta'e an akka ilmi namaa jireenya kiyya hin feene nan goone kaaliin. Ati ganna qabdus rabbiin na ol qabaa. Qaqqaba ilma namaa ol qabaa rabbiiti. Akka malee deemtu sharriin suma miti. Namni akkaanan boo'u ka fedhu jira guyyarraa akkaanan boo'ula. Garuu rabbi nan boochifsne an. Maaliif haala keeti, amala keeti, jireenya keeti sii ta'a. Maatii teetitti yoo tola oolte, haadha teetii yoo tola oolte, abbaa keetii yoo tola oolte, obboleeyyan keetii yoo tola oolte, ollaa keetii yoo tola oolte, wallaahi kufteen kuftu kam? Kufteen kuftu hojii sittin jallattu. Manni laal aayila this is family janiin. Ma is family warra maallaqa raatiba kiyya malee maallaqa biraa naa kannu jechuudha. Dhalaan isaanii jechuudha. Inti sistariidha naan jan jechuudha. Si galee alhamdulillah moo an waan biraa dalageeti rabbiin naa dalageere. Rabbiin naa dalagere siin naa dalageere. Maa gubattaree ati? Osoo mana Oromoo keessa taate akkanaa miti gaa. Rabbi gaa. Siin hundi ta rabbiiti. Yaa Rabbi alhamdulillah. Garuu karaa haa tana keessaan si baasa jettee hirriba dhabdu. Wallaahi aduu si bari'a. Gaaf rabbi na baase malee ilmi namaa na baasuu hin danda'u. Saniifuu na jibbitus anuma jibbita. Maa na jibbita siin hin joo'an. Lee khalaas. Saniifuu ta akkasiiti. Ilmi namaa hogguu inni jireenya gaarii keessa jiru atilleen jireenyuma gaarii san irratti hawwiif malee isiin akkamiin bakka san dheyxe. Jettee keessa yoo na jibbite, Rabbi si jibbee quba qabaadhu. Wallaahi billaahi, Rabbi si jibbee. Isin jireenya gaarii harkarraa qabdi jettee yoo jibbite nama san, Rabbi si jibbe. Tee keessa barkaa hin jirtu. Rabbi si jibbe, wallaahi. Sii galee, keessa kanatti namaan gubatin. Namni yoo harkate laa, baga Rabbi kanneef, itti haa dabaluuf jee. Ammallee Rabbi haa kannu, itti haa tolchu jee. Teetii sii tola. Wallaahi, teetii sii qajeela. Yoo ati garuu gartee namni isaa maatti tolti. Ish. Isa tolu. Keessuma kanatti jibbite nama san, Rabbi si jibbee, qosman billaahi, Rabbi si jibba. Si galee, Rabbi si jibba. Ani bar wanni dha naan jani alal khayriyaa alal khayr.